Hi, barattoota akkam jirtan nagaa keessanii. Har'a immoo kan ilaallu freshman mathematics chapter 3 yeroo darbe gaaffiiwwan hedduu isiniif dalagee tures keessaa garuu hedduun keessan viidiyoon nuuf haa dalagamu chapteriin guutuun viidiyoon nuuf haa dalagamu jettanii jirtanii. Kanaaf har'a chapter 3 wajjin jalqabna jechaadha. Chapter 3 functionidha jechaadha. Baay'inaan kan as keessatti ilaallu functionii jalatti wantoota baay'ee ilaalla jechaadha. Kanaaf hundi keessanuu viidiyoo kana like godhuudhaan akkasuma immoo hiriyoota keessaniif share godhuudhaan dhugaa dubbachuudhaaf ammoo viidiyoon ani isiniif dalagaa jiru baay'ee share godhaartanii hedduun keessan like godhaartanii kun ammoo baay'ee mooraalii naaf kennaa jira kan viidiyoo hedduu isiniif dalagu na godhaa jira jechaadha. Kanaaf kana booda viidiyoowwan hedduu isiniif dalagaa hundi keessanuu viidiyoo kana hiriyoota keessaniif share godhuudhaan akkasuma immoo namni subscribe godhu yoo jiraattan ammoo subscribe godhuudhaan jalqaba. Inni biraa immoo telegram seenaa telegram irratti wantoota hedduu isin darbaa jira. Viidiyoo wantoota hedduu irratti isiniif gadhiisaa jira gaaffiiwwan garaagaraa pdf-iiwwan short ta'an baay'ee kan dubbisuudhaaf namatti tolan hedduu isaanii achirratti gad isiniif dhiisaa jira. Hundi keessanuu koomentii jalatti isiniif godhee jira. Koomentii jala seenuudhaan ilaalaa yookiin ammoo Ethio Student jettanii sarchii gootan isiniif dhufachaadha. Kallattiiwwan gara barnoota keenyatti yoo deemnu review of relation in the function kan jalatti baay'inaan kan nuti ilaallu waa'ee functioniiti. Relation jennuunis maal akka ta'e ni ilaalla jechaadha. Kanaaf fakkeenyaaf as keessatti ilaaltan in order to pair 2,3 minus 2,4 in the a, b 2 minus 2 a in the a are the first coordinate is y, 3 4 in the b are the second coordinate. Kana keessatti warri jalqabarti dhufan haala kanaan yeroo kennu jechaadha. Ammattu keessa fakkeenyaaf as a kenne as b kenne inni jalqabaa kun first coordinate jedhama jechaadha. Inni lammaffaa immoo second coordinate jedhama jechaadha. Kana jechaan yeroo mariyyuu inni jalqabaa kun maal ta'a doomeenii ta'a jechaadha. Inni lammaffaa immoo range ta'a jechaadha. Isa kana haala kana adda baafachuu qabdani. Inni bira relation jennuun maa inni bifa kanaan yeroo hammattu keessa kennedha jechaadha. Bifa kanaan relate yeroo waliin goone hariiroo walii yeroo qabaatan jechaadha. Kaatuuti bifa kanaan yeroo kennu kanaafuu relation jennuun bifa kanaan ibsama jechaadha. Function jennuun ammoo relation ta'ee gosa relation ta'ee garuu wanti adda isa godhumaa inni ni ilaalla. Isa definition isaanii jira. Doomeniin fakkeenyaaf A kun elementii biraa wajjin relate hin ta'u jechaadha. Kana jechaan fakkeenyaaf A, C yoo jenne A, C yoo jenne inni jalqaba kun wal fakkaataadha. Elementiin lammaffaa immoo garagaraa jechaadha. Kanaaf inni kun relation jedhamu. Relation ni jedhama, function garuu hin jedhamu jechaadha. Function doomeniin irra deddeebi'u jechaadha. Garuu yeroo inni irra deddeebi'u ni jira. Isa yeroo function bira geenye isinitti hima jechaadha. Yookiin asumatti yoo isinitti hime fakkeenyaaf asitti amma isa kana kan C jenneen kan isa B goone wal fakkaataa taanaan hanga barbaade irra deebi'uu danda'a jechaadha. Kana jechaan fakkeenyaaf A, B asitti isaa ammallee barbaadne A, B yoo jenne inni kun functionidha jechaadha. Garuu wanti adda isa godhu hin jiru jechaadha. Kana jechaan kaaniin irraa amma fakkeenyaaf maal jenne elementiin jalqabaa irra deddeebi'ee relate hin ta'uu jenne garuu elementiin lammaffaa wal fakkaannaa rakkoo hin qabaatu jechaadha. Irra deddeebiin ni hayyamama jechaadha. Cartesian product inni ta'anu Cartesian product isa jennudha. Cartesian product inni jennu maal akka ta'e ni ilaalla jechaadha. Given set is A equal to 3,4 B 2,4,5 then the set 3,2 3,4 3,5 4,2 4,4 4,5 is the Cartesian product of A and B and it is denoted by A cross B. Inni kun Cartesian product jedha jechaadha. Cartesian product ni jennuun seetiiwwan lama nuuf kenname seetii kanneen yeroo waliin baay'ifnu jechaadha. Kana jechaan inni fakkeenyaaf A cross B yoo nuun jedhe maal goona elementii A keessa jiru kana fakkeenyaaf 3 fudhanne 2 wajjin 4 wajjin 5 wajjin relate goona jechaadha. 3 fudhanne 2 wajjin 4 wajjin 5 wajjin relate goona jechaadha. Akkuma asitti argitan fakkeenyaaf 4 hunda wajjinu 3 hunda wajjinu relate ta'ee jira jechaadha. Inni kun Cartesian product jedhama. Yoo barbaanne B cross A jechuu dandeenya jechaadha. B cross A yoo goone garuu kan B keessa jirutu elementii jalqabaa ta'a jechaadha. A cross B yoo jenne elementiiwwan A keessa jiran la jalqaba irratti kaa'amanii jechaadha. Akka doomeniitti kaa'amanii B cross A yoo jenne garuu elementii B tu maal ta'a doomeenii ta'a jechaadha. Kanaafuu isa kana jechaadha Cartesian product ni jennuun. Definition 3.1 suppose A and the B are sets. The Cartesian product A and the B denoted by A cross B
is the set which contains every ordered pair whose first coordinate is an element of A and the second coordinate is an element of B dha jechuudha. Akkuma reeffiin jedhe A cross B jennee bakka buufna. A cross B kun elementiin jalqaba bifa kanaan A kuuma B inni kennaa jechuudha. A amma elementii maaliiti? An element of A dha. B'n ammoo an element of B dha jechuudha. Kana jechaan elementiin inni jalqaba kan A keessaa fudhatamedha yoo bifa kanaan kaa'amedha inni kun. B cross A yoo jedhe garuu akkuma reeffiin jedhe elementiin jalqaba kan B dha, elementiin lammaffaa kan A dha jechuudha. Example 3.1 for A equal to 2,4 and A equal to isa kana B jedhaan A son ta'in inni kun B ta'uu qaba minus 1,3 we have A cross B. Amma elementii lama nuuf kennamee jira jechuudha as keessatti A nuuf kennamee jira N 2,4 B ammoo minus 1,3 dha jechuudha minus 1,3. Amma maal nun jedhes jalqaba irratti A cross B nun jedhe jechuudha. A cross B jecha amma inni elementii A keessa jiran kana hundi isaatu maal goona elementii B wajjin cross goona jechuudha yookiin ammoo relate goona A cross B jennaan isa jalqaba A cross B. Amma hunda yoo xumuruu qabdan lama kana fudhattan jalqaba kan as jiru kana fudhattanii jechuudha. Kana fudhattanii kana wajjin akkasuma kana wajjin hanga elementiin kana xumuramutti isuma kana keessaa fudhataa deemtanii jechuudha. Kanaaf 2,-1 akkasuma ammas 2,3 jennaan jechuudha 2,3. Amma kan lama geessinee jira amma afuritti tarraa jechuudha. Kan afuritti yeroo tarru 4,-1 jennaani san booda 4,3 jennaani jechuudha. Inni kun A cross B dha jechuudha. B cross A yoo jedhe ammoo maal goona elementii B jalqabaatti fudhataa deemnaa jechuudha. Kana jecha -1 fudhannee jalqaba lama wajjin akkasuma -1 fudhannee afur wajjin san booda 3 tarraa jechuudha. 3 fudhannee lama wajjin 3 fudhannee afur wajjin relate godhaa deemnaa jechuudha. Kanaaf bifa kanaan hojjennaa jechuudha. Baay'ee salphaadha inni kun. Example 3.2 let A equal to 1, inni kun isuma amma jenne kana isa kan inni ilaaltan jechuudha. Wanni haaraan keessa hin jiru jechuudha. From example 3.1 we can see that A cross B and B cross A are not equal. Isaan kunniin not equal miti jechuudha. Kana jechaan fakkeenyaaf A cross B kana yoo fudhannee fi B cross A yoo fudhannee fakkeenyaaf asitti 2,-1 jedha. Asitti garuu -1,2 jedha jechuudha. Wal jala jijjiiramee jira. Kanaafuu wal qixa miti jechuudha. Recall that two sets are equal if one is the subset of the other and vice versa. Elementiin lama kan seetiiwwan lama kan wal qixa jennu kan equal jennu yoo maal ta'edha yoo tokko subsetii biraa ta'e kunis subsetii kaan yoo ta'edha jechaan A subset of B ta'e Bnis subset of A yoo ta'edha jechaadha kan wal qixa jennu. Definition to check equality of Cartesian product we need to define equality of the ordered pair. Isa kana define goon jalqabarti. Equality of ordered pair in jennu maayini two ordered pairs A, B and C, D are equal if and only if A equal to C and B equal to D yoo kan ta'u qofa ta'edha jechuudha. Inni kun kan wal qixa jennuun kan jechaan ordered pairiiwwan lama nuuf kennaman jechuudha. Fakkeenyaaf 1,2 yoo jenne isa kanaaf jechaadha. N 1 yoo ta'e Cnis maal ta'uu qaba? 1 ta'uu qaba jechaadha. 1, D ammoo lama kanaan wal qixa ta'uu qaba jechaadha. Yoo bifa kanaan nuuf kenname qofaadha jechaadha kan nuti equality jennu. Inni biraa immoo relation from A into B. Relationiin A into B ilaalla jechaadha. Amma immoo if A and B are sets any subsets of A cross B is called relation from A into B jennaan jechaadha. A cross B kan karaa biraatiin maal jennee ibsina? A into B jennee ibsuu dandeenya jechaadha. Suppose R is a relation from a set A to set B. Then R is a subset of A cross B dha jechaadha. R'n relation nuuf kennamu A fi B cross wajjin godhuudhaan jechaadha kan nuti argannu. And hence for each A, B an element of A cross A we have either A, B an element of R or A, B not an element of R dha jechaadha. Orderii wayyoo kan nuuf kennamu taate
orderiiwwan sanniin yookiin elementiidha yookiin elementii ta'uu dhabuu ordertii elementii arrii ta'uu danda'a yookiin ammoo ta'uu dhabuu danda'a jechaadha. Inni sun fakkeenyaaf we say A is R related or simply related jennee ibsuu dandeenya jechaadha. R is related to B jechuu dandeenya yookiin ammoo I mean A is related to B jennaa yookiin ammoo A simply related to B jennee ibsuu dandeenya. A related to B jennee ibsuu dandeenya. Kana jechaan bifa kanaan kaa'uu dandeenya jechaadha. If A comma B is an element not an element of B, we say that A is not related to B jennee ibsuu jechaadha. In particular, if R is a relation from set A to itself, then we say R is a relation on A. Inni kun yeroo baay'ee qormaata irratti deddeebi'ee dhufa. Ammas keessatti maaltu nuuf kennama? Seetii tokko qofatu nuuf kennama jechaadha. Seetiin A jedhamu wayii nuuf kennama. Isuma kana maal goona? A cross A goona jechaadha. A cross A goona jechaadha. Inni sun maal jedhamee waamama? Relation on A jennee waamna jechaadha. Example 3.3 maal jedha? Let A equal to 1,3,5,7 B ammoo 6,8. Let R be the relation less than from A to B. Then R equal to 1,6, 1,8, 3,6, 3,8, 5,6, 5, inni kun maal jechaa jira? A nuuf kennamee jira akkasuma B nuuf kennamee jira jechaadha. R'n ammoo the relation less than dha jechaadha. Inni kun A to B. Then R'n isaan kanneen ta'a jechaadha. Kan jechaan maal jechuu barbaadeeti? Relationiin kun yookiin ammoo R'n jennu relation akka jennee fudhannaa jechaadha. Isa kana A to B dha jechaadha. Kan jechaan maali? A yookiin ammoo elementiin jalqabaa B dha gadi ta'uu qaba jechaadha. Kanaafuu fakkeenyaaf as keessaa A kana yoo fudhannu tokko yoo fudhannu amma B lamaan iyyuu gadi 6 gadi akkasumas 8 gadi. Kanaafuu 1,6 1,8 jennaan jechaadha. Sanboota 3 irraa 3 akkasuma 6 fi 8 gadi. Kanaafuu 3,6 3,8 jennaan jechaadha. Sanboota 5 irraa 5nis kanneen lamaan iyyuu gadi. Kanaafuu 5,6 5,8 jennaani. Sanboota 7 yeroo tarru 7 6 oli. Kanaafuu 6 wajjin relate ta'u jechaadha. Garuu 8 gadi waan ta'eef 7,8 jennee haala kanaan kenna jechaadha. Let A equal to 1,2,3,4,5 and B equal to ABC. The following are relations from A into B. Isaan kun amma A irraa gara B tti relate kan ta'anidha jechuudha. Inni jalqaba isa kan yoo fudhannan fakkeenyaaf relation 1 yoo fudhanne 1, A jedha. 1 namni isa keessaa fudhatame 1 keessaa fudhatame jechuudha. A keessaa fudhatame A ammoo kam keessaa fudhatame B keessaa fudhatame jechuudha. Kanaaf relation A into B dha jechuudha. Isaan kan yoo ilaalle hundi isaaniitu akkuma argitan kan jalqabaa lakkoofsa kan of keessaa qabu garuu A qofa, B ammoo qubeewwan waan ta'eef akkuma argitan elementii lammaffaa qubeedha jechaadha. Kanaafuu relation A into B dha jechaadha inni kun. B irratti ammoo maal jedha? The following are relations from B to A. Inni kun ammoo B to A dha jechaadha. B irraa gara A tti jechaadha. Kana jecha amma inni isaan jalqabaa kun akkuma argitan qubeedha. Qubeen ammoo kam keessa nuuf kenname? B keessatti nuuf kenname jechaadha. Kanaafuu B keessaa qubeewwan fudhatame sanboota lammaffaa irratti kan nuti fudhanne maa inni lakkoofsa waan ta'eef kanaafuu inni kun B to A jennaan jechaadha. Definition 3.6 3.4 let R be a relation from A into B, then the domain of R denoted by dom R jennee dubbifna jechaadha. Isa kan domain of R jechaadha is the set of first coordinate of the element of R, that is domain of R equal to A dha. A'n elementii maaliti? A kanaati jechaadha. A comma B isaan element of R ta'uu qabu. Domain yeroo ibsinu haala kanaan ibsina jechaadha. Kana jecha amma inni humariif sin jechaa ture san jechaadha. A into B yookiin ammoo A cross B yoo kan ta'u taate relationiin A cross B yoo kan ta'u taate domainiin elementii A ti, range ammoo elementii B ti jechaadha. The range of R isa kan ammoo range R jennee bakka buufna jechaadha. Inni kun ammoo second coordinate of element of R dha jechaadha. Kana jecha R maal jennee jedha? A comma B jennee jirra. A comma B R'n A comma B dha yoo kan ibsamu taate A comma B dha yoo kan ibsamu taate A'n elementii maaliti? A guddaa kanaati jechaadha. B'n tun ammoo elementii B ti jechaadha. Kanaafuu R'n ammoo ordertiin kun ammoo elementii R yoo kan ta'u taate qofaadha jechaadha. Bifa kanaan kan ibsuu dandeenya.
remark, if R is a relation from set A to set B, then the set B is called the codomain. Codomain of the relation R. The range of the relation is always the subset of the codomain. Inni kun amma maaseetan isa codomain jedhamu kana isiniif haaraa jedhee yaada. Asin dura hin baranne jechaadha. Codomain inni jedhamu kun hin jiru. Domainii fi range jechaadha kan barataa dhufne hanga ammaatti. Garuu codomain inni jennuun kun maa inni kun B dha jechaadha. B fakkeenyaaf A cross B yoo kan ta'u taate A cross B yoo kan ta'u taate elementiin B hundi isaaniitu elementiin B hundi isin jedhe isa kana seeraan qabadha. Hundinuu tokkocha keessaa nafin hundinuu maal jedhamanii codomain jedhamanii jechaadha. Kana jechaan ammoo maa inni range maal jenne elementii B kanaati jenne subsetiidha. Garuu maal ta'uu qaba? Inni kun maal isin jechaa jira? Element of B A, B elementii ordered pair yoo kan ta'u taate qofaadha jechaadha. Kana jechaan maa inni A, B amma inni elementii as keessaa fudhatamedha. As keessaa fudhatame. Garuu relation san keessa yoo kan hin jiraanne taate range jedhamu jechaadha. Range jedhamu ordered san keessa yoo nuuf hin kennamin. Range ordered keessa qofa kan inni fudhatamu garuu elementii maal ta'uu qaba? Subset of B ta'uu qaba jechaadha. As keessaa fudhatamuu qaba. B kana keessaa fudhatamuu qaba. Inni kun example yoo ta'e kan inni seeraan isiniif galu. Fakkeenyaaf example yoo ilaalle the set are equal to 4, 7, 5, 8, 6, 10 is a relation from set A isa kana jechaadha to set B. The domain of R is domain amma maal jenne jira A keessaa fudhatama jechaadha. A keessaa fudhatama garuu kan as keessa jiru kana qofa kan nuti fudhannu A hundaa miti kan nuti fudhannu. A hundaa miti jechaadha. Inni fakkeenyaaf A kana keessaa kan fudhatame afur ni jira. 5 ni jira, 6 ni jira jechaadha. Kanaafuu isaan sadan kanneen qofatu fudhatame. Kanaafuu domainiin 4, 5 fi 6 ta'a malee A hin ta'u jechaadha amma. A guutuu hin ta'u. Maaliif hundi waan pair hin ta'iniif ordered pair waan hin ta'iniif kan as keessa fudhataman kanneen qofatu domainii jedhamanii jechaadha. Kanaaf relationii keessa kan jiru qofa kan nuti ilaallu jechaadha. Relationii keessa kan jiru qofatu domain jedhama jechaadha. Kanaaf domain amma 4, 5, 6 jechaadha. Rangein isa lammaffaati jennee jirra. Kanaafuu 7, 8 fi 10 qofatu ta'a jechaadha. Kanaaf 7, 8, 10. As keessa garuu B'n maal ture? B'n 6, 7, 8, 9, 10 jechaadha. Kanneen keessaa kan fudhatame 3 kana qofa relationii keessatti. Kanaafuu rangein isa kana ta'a jechaadha. Kanaafuu 6 fi 7 maal hin ta'u? 6 fi 7 range hin ta'u jechaadha. Akkasuma asittis 1, 2, 3 maal hin ta'u? Domain hin ta'u jechaadha. Kanaafuu kun domain hin ta'u. Kan jalqabaa kun lamaanis range hin ta'u jechaadha. Garuu amma codomainii bira yeroo dhufnu B'n kun akka jirutti guutuun isaatu relationii keessa haa jiraatu dhabu. B'n asitti nuuf kenname kun hundi isaatu maal jedhama? Codomain jedhama jechaadha. Codomain jedhamee waamama jechaadha. Kanaafuu akkuma argitan 6, 7, 8, 9, 10 elementiin isa subsetii lammaffaa irratti setii lammaffaa irratti nuuf kenname kun hundinuu maal jedhama? Codomain jedhama jechaadha. Inni kun fakkeenyaaf B cross A yoo ta'e R'n jechaadha. R'n B cross A yoo ta'e domainiin B keessaa fudhatama, rangein A keessaa fudhatama. Codomainii kan ta'u amma B cross A keessatti A dha jechaadha. A dha jechaadha. Kanaafuu bifa kanaan isiniif galee jedhee yaada. Lammaffaa irratti ammoo the set of ordered pair are equal to isa kana jechaadha is a relation between the setiiwwan kanneen lamaan jidduutti jechaadha. Where 5, 6, 7 is the domain in the 2, minus 7 minus 3, 7 is a range. Kana keessa amma inni kun relation nuuf kenname jira. Relation is kan relation between the sets kanneen lamaan jidduutti jecha. Kanaaf amma as keessaa domainiin maal ta'a? Arri kanaaf jechaadha. Domainiin elementii jalqabaati jennee jira. Domainiin 8 as keessaa 8 kana keessaa 6 kana keessaa 5 kana keessaa 5 jechaadha. 5 irra deebiin barreessinu isaan kanneen domain warri jennu isaan sadan kanneen jechaadha. Asitti garuu 5, 6, 7 jedhee 7 osoo hin ta'in 8 ta'uu qaba jechaadha. Inni kun 8 ta'uu qaba. 5, 6, 8 isa jennuun kanneen jechaadha. As keessaa baafanna waan ta'eef. Inni biraa immoo range bira yeroo dhufnu rangein ammoo 2,
shituun sirriidha. Minus 3 sirriidha. Inni bira 7dha jechaadha. 7 range sirriidha. Asitti garuu isa kan torba osoo hin ta'in 8 ta'uu qaba jechaadha. Kanaaf koodoominiin maal ta'a ammas keessatti koodoominiin isa kana ta'a jechaadha. B elementiin A yoo kan ta'u seetiin A yoo kan ta'u taate seetiin B kana waan ta'eef kanaafuu koodoominiin isa kana ta'a jechaadha. Remark if A comma B is an element of R. For a relation R, we say A is related to B. Paired to B jechaadha. A is related to B jennee waamna. Note that A may also be paired with an element different from B. A kun garuu B dhaan ala kan jiru elementii biraattis relate ta'uu danda'a jechaadha. In any case, B is called the image of A. While A is called the per image of B jennee waamna jechaadha. Kanaafuu A maal jedhama? Image of A jennee waamna jechaadha. Kana jechaan maayini fakkeenyaaf 1,2 yoo jenne 1,2 yoo jenne 2 kun maal jedhama? Image of A jennee waamna jechaadha. A ammoo 1 ammoo per image of B jedhama jechaadha under R. Lammaffaa irratti ammoo if the domain and or range of a relation is infinite, we cannot list each element assigned. So instead we use set builder notation to describe the relation jedha. Inni kun domain yookiin ammoo rangein infinite yoo kan ta'an taate maal fayyadamna? Set builder method fayyadamna jechaadha. Set builder method fayyadamne ibsina jecha. Inni kun setiiwwan akkamitti akka ibsinu unit 1 keessatti barattanii jirtanii. Set builder method inni jennuun bifa kanaan x such that x is an element of natural number, an element of jennee haala kanneen kan ibsinudha jechaadha. Inni kun set builder method inni jennuun jechaadha. Yookiin ammoo x is greater than something yookiin ammoo less than something jennee kan ibsinu kun maal jedhama? Set builder method jedhama jechaadha. Yookiin ammoo element of real numbers jennee ibsuu dandeenya jechaadha. Inni kun akkuma equation nuuf kenname irratti hundaa'a jechaadha. The situation we will encounter most frequently is that of a relation defined by an equation of formula. For example, isa kan yoo ilaalama r equal to x comma y equal to 2x minus 3. Ammas keessatti maal inni kun maal jedhama? Inni kun linear function dha. Linear function dha. Kanaaf linear function keessatti wanti isin hubatuu qabdan rangenis domainis an element of real number yeroo kamiyyuu isa kana seeraan hubadha. Kanaafuu asitti amma maal jennee ibsine x comma y is an element of real number jennee ibsine jecha. Set builder method haala kana ibsuu dandeenya. Karaa baay'eedhaan ibsuu dandeettan jecha. Is a relation for which the range value is 3 less than twice the domain value jecha. Inni kun maal jechaadha? Inni kun is the relation for which the range value is 3 less than isa kan isa jechaadha. 3 less than jecha minus 3 waan jedheef jechaadha. Inni kun range inni y dha jechaadha. Kanaafuu range is 3 less than twice the domain. Twice the domain jecha inni 2x 2 times x jechaadha. Maaliif x in domain waan ta'uuf jechaadha. Hence dhaan fakkeenyaaf bakka x 0 yoo fudhanne bakka kana 0 galchitan jechaadha. 0 yoo galchitan maal ta'a? Inni kun 0 minus 3 ta'a. Kanaaf minus 3 ta'a jechaadha. Bifa kanaan isa kan tarreessan deettan jechaadha. Are examples of ordered pairs that are of the assignment dha. Kanaafuu bifa kanaan ibsuu deettan jechaadha. Inni bira example 3.5. Example 3.5 kana booda example baay'ee wal fakkaataa ta'an irra darbaa deemaa isin hojjettan jechaadha. Kan ulfaatan garuu isin hojjedha. Fakkeenyaaf inni kun A nuuf kennamee jira. Let R be a relation on A nuun jedhama. Inni kun on A isa jedhamu kana waan hojjettaniif jalqaba irratti isa kana hojjennamu. Defined by R equal to A comma B. A comma B is an element of A is the factor of B jedhama. A factor B ta'uu qaba jechaadha. Isa kana bakki isin ilaaluu qabdan seeraan. A is factor of B. A maal ta'uu qaba? Factor of B ta'uu qaba jechaadha. Hirmaataa B ta'uu qaba kana jechaan B Aadhaaf hiramuu qaba jechaadha. Relation kana baasuudhaaf find the domain in the range jedhama. Amma maal goona? Relation tarreessina jechaadha. Relation kan tarreessuudhaaf maal goona jalqaba irratti fakkeenyaaf lakkoofsi kamiyyuu waanidhaaf ni hirama. Lakkoofsi kamiyyuu waanidhaaf ni hirama jechaadha. Amma nuun jedhe A comma B jennee tarreessina jechaadha.
B'n kun maal ta'uu qaba? A kanaaf kan hiramu ta'uu qaba jechaadha. Kanaafuu isa achi keessaa barbaannee tarreessinaa jechaadha. Kanaafuu 1,2 yoo jenne fakkeenyaaf 1,3 1,4 sumarraa isin ta'u mul'isa deemu 1,1 1,2 1,3 1,4 1,6 hundinuu waanidhaaf waan hiramaniif kanaafuu maal goona? Sitti 1,1 irraa ka'a jechaadha. Hundi isaaniitu waanidhaaf waan hiramaniif haala saniin riileetu goonaa jechaadha. Inni biraan lamatti har'a. Lama yeroo fudhannu lakkoofsonni as keessaa lamaaf hiraman kan fa'a. Lama lamaaf ni hirama, afur lamaaf ni hirama, jaha lamaaf ni hirama jechaadha. Kanaafuu 2,2 2,4 2,6 jennaan jechaadha. Sanboota sadiitti har'a. Sadiif lakkoofsonni hiraman kan fa'a. Sadiif ni hirama, jaha sadiif ni hirama. Kanaafuu 3,3 3,6 jennaa jechaadha. Afuriif kan hiramu afur qofa jechaadha. Kanaafuu 4,4 jenna. Jahaafis kan hiramu jaha qofa waan ta'eef 6,6 jennee bifa kanaan ibsinaa jechaadha. Kanaafuu inni kun ammas keessaa doomeenii fi reenjii baasaa nuun jedhe. Doomeenii fi reenjiin kan baafnu isa kana keessaa baafna jechaadha. Isa kana keessaa baafna. Riileeshinii kana keessaa baafna jechaadha. Kanaaf doomeenii yeroo baafnu tokko as ni jira. Elemantiiwwan jalqabaa kunniin doomeeniiwwan jedhamaniif tokko ni jira. Sanbooda tokko irra deddeebinu jechaadha. Kan irra deddeebi'u tokkuma keessaa fudhannaa jechaadha. Sanbooda lamatti har'a lama as waan jiruuf lama ni barreeffanna. Lamas irra deddeebinu jechaadha. Sadi as waan jiruuf sadi ni fudhanna. Inni biraa immoo afuritti har'a afuris as ni jira. Jahas ni jira jechaadha. Kanaafuu shan as keessa waan jirreef shan hin jiru as keessa. As keessa shan waan hin jirreef shan osoo hin ta'in inni kun jaha jechaadha. Kanaafuu isiin tun jaha jechaadha. Yeroo baay'ee dogongoratu jira kitaaba keessaniiru moojulii keessaniiru. Kanaaf haala kanaan sirriitti adeemaa jaha jechaadha inni kun. Inni biraa gara reenjiitti deemna jechaadha. Amma reenjiitti yeroo deemnu reenjii keessaas ni ilaalla akkasumatti isa lammaffaa kan hin ilaalla jechaadha reenjiidhaaf. As fakkeenyaaf tokko ni jira. Tokko asitti fudhannee jirra. Lama as ni jira. Lama as ni fudhanna. Inni biraa sadi as ni jira. Sadi ni fudhanna. Afur as ni jira. Afur ni fudhanna. Inni biraa jaha ni jira. Jaha ni fudhanna jechaadha. Jaha ni fudhanna. Sanbooda hundi isaa ta'um isuma kanneen lama fudhannee jira. Afur fudhannee jira. Jaha fudhannee jira. Sadiis fudhannee jira jechaadha. Kanaaf torba hin jirtu as torba hin jirtu. Kanaafuu inni kunis reenjiin keenya 1 3 1 2 3 4 6 dha jechaadha. Kanaafuu isaanuma kana ta'a jechaadha reenjiin. Amma inni biraa immoo koodoomeeniin kam ta'a? Koodoomeeniin kam ta'a? A ta'a jechaadha. Akkuma jirtu guutuun lakkoofsonni as keessa jiran kunniin guutuun isaa 1,2 1,3 1,4 1,6 isaan jennuun kunniin koodoomeen jedhaman jechaadha. Kanaafuu asitti torba balleessanii jaha gootanii jechaadha. Inni biraa immoo let r equal to x, y an element of a cross b. X is a cube root of y nuun jedhe. X is a cube root of isa kan sadaffaadhaan yoo raaddan. X is a cube root of y. Find relation barbaadnu jedha r doomeenii isaa barbaade akkasuma range barbaadii nuun jedha. Kanaaf x is cube root of y jecha maa inni haala kamiin isa kan haala kamiin kaa'uu dandeenya? X equal to cube root of y jennee haala kanaan kaa'uu dandeenya jechaadha. Inni kun sadii. Bifa kanaan kaa'uu dandeenya jechaadha. Yookiin ammoo isa kana karaa biraatiin yoo ibsinu akkam godhuu dandeenya? X cube equal to y jechuu dandeenya jechaadha. X cube equal to y jennee kaa'uu dandeenya jechaadha. Inni kun inni relation dha jechaadha. Relation yookiin ammoo function keenya haala kanaan kaa'uu dandeenya jechaadha. Equation haala kanaan kaa'ama. Kanaaf amma asitti maal goona? Lakkoofsota baay'ee kaa'uu dandeenya jechaadha. Isa kan amma restrict nu godha hin jiru. Asitti restrict godhee waan jirreef kanaaf lakkoofsota baay'ee ta'uu danda'a jechaadha inni kun. Inni kun waan keessa hafeetu jiru equation kun dogongora qaba gaaffiin jechaadha. Asitti amma equation isaan kanneen lamaaniin jechaadha kan nuti kaa'uu dandeenyu kanneen lamaaniin yoo barbaanne kanaan hojjetu dandeenya yoo barbaanne kanaan hojjetu dandeenya. Garuu asirratti dogongora maal seetan A fi B nuuf hin kennamne amma A kam akka ta'e nuuf hin kennamne B'nis kam akka ta'e nuuf hin kennamne jechaadha. Kanaafuu A fi B'n osoo nuuf hin kennamin isa kana hojjetuu hin dandeenyu jechaadha. Lakkoofsa baay'ee waan ta'eef real numberii ta'uu danda'a isaan kun. Kanaafuu real numberii waan ta'aniif isaan kan hojjetuu hin danda'amu jechaadha. A fi B'n restrict ta'ee nuuf kennamuu danda'a. Maaliif seetan amma asitti maal jedha? Tokko lama sadii afurii fi shan fudhate.
Isaan kun fakkeenyaaf elementii 8 jennu. A'n kanneen jechaadha. B'n ammoo kam akka ta'e asitti nuuf hin kennamne jechaadha. Asitti maal jedha? 1 8 27 64 are in B nun jedha. Isaan kunniin garuu hin kennamne. Akkasuma whereas 125 is not in B jedha. Kanaafuu isaan kunniin waan hin kennamaniif isa kan irra taarraa jechaadha. Remark a relation R on a set wantoota akkana kanneen wajjin baay'een dhibbatina. Yoo kan isin rakkisu taate akkuma argitan dogongorri ni jira. Dogongorri yoo jiraate yookiin ammoo wanti isinitti ulfaate yoo kan jiraatu taate screenshot godhaati. San booda telegiraamara seentanii telegiraama koomantii isiniif kaasni jedhe jira. Koomantii irraa ni argattanii koomantii jalqabaa irratti argattan liinkii isaa tuquudhaan san booda telegiraam yeroo seentan telegiraam Ethio Student isa jedhutu jira. Isa jalatti koomantii barreessan jechaadha. Wantoota gadhiisoo wayii jala seentanii koomantii yeroo gootan guruppii isin seensaa guruppii san keessatti iskiriinshootii na ergaa hin jettan wantoota barbaadda wantoota isin rakkise hojjedhee isiniif ergaa jechaadha. Kanaafuu hundi keessanuu baay'een dhiphatina wantoota akkanaa kanneen wajjin yoo isin rakkise iskiriinshoot godhaatee jirannaaf ergaa. Kanaaf inni kun amma dogongora jechaadha. Dogongora kanaafuu sa'aatii irratti hin gubnu. Remark a relation R on set A is called a universal relation if R is A cross A. Inni kun relation R'n kun maal jennee waamna? Universal relation jennee waamna jechaadha. Yookaan maal ta'u taate A cross A yookiin ammoo on A yookaan ta'u taate relation on A yookaan ta'u taate universal relation jennee waamna jechaadha. Inni biraa immoo identity relation jennee waamna. Yookaan maal ta'u taate elementiiwwan achi keessa jiran orderly pairs san keessa kan jiran yoo wal fakkaataa ta'an jechaadha. Yoo wal fakkaataa ta'an fakkeenyaaf equal to 1,2,3 yoo kan jennu taate inni kun amma inni jalqabamaan nu jedhe A cross A yoo kan ta'u taate jechaadha. Kanuma keessaa maal godhaa deemna? Riilata godhaa deemna jechaadha. 1,1 1,2 1,3 2,1 2,2 2,3 3,1 3,2 3,3 yoo jenne inni kun maal jedhama? Universal relation jennaan jechaadha. Universal relation wantoonni akkanaa kun yeroo baay'ee tiruu false irra dhufuu danda'u waan ta'eef isaan kanneen qabatuu qabdan jechaadha. Rimaarkisii jettuun taniin dubbisuu qabdan keessattuu. Kanaaf inni kun maal jennaan universal relation jennaan jechaadha. A cross A yoo kan ta'u taate universal relation jennaani. Inni biraa immoo identity yoo kan jennuun taate ammoo maa inni yoo elementiiwwan fakkeenyaaf A kana keessa kan fudhataman wal fakkaataa kan ta'an taate 1,1. Inni biraa immoo 2,2 3,3 akkuma argitan inni jalqabaatiif lammaffaa wal fakkaataa deemaa jechaadha. Lamaanuu wal fakkaataadha kan relate ta'an kunniin. Inni kun identity jennaan jechaadha. Inni biraa immoo void or empty jennee waamna. Yoo kan maal ta'u taate yoo R'n elementii hin qaban taate jechaadha. Equal to empty set wajjin yoo kan wal qixa ta'u taate void yookiin ammoo empty relation jennee waamna jechaadha. Kanaafuu universal relation ilaalla jira. Identity relation fi void yookiin ammoo empty relation isa jennuunidha jechaadha. Inni lammaffaan ammoo if R is a relation from A into B then the inverse relation of R denoted by R inverse is a relation from B to A and is given by kanachaan relation in A to B yoo kan ta'u taate A irraa gara B yoo kan ta'u taate R inverse yeroo goonu garuu B to A ta'a jechaadha. Kanachaan bakki isaa wal jala jijjiirraa jechaadha. Fakkeenyaaf R inverse equal to Y, X nu jedha. X, Y elementii R yoo kan ta'u taate R equal to relation jechaadha. X, Y yoo kan ta'u taate R inverse garuu maal ta'a? Isaan kanneen lama wal jala jijjiirtin jechaadha. Y, X inni haala kanaan wal jala jijjiirraa jechaadha. Y, X inni wal jala jijjiirraa jechaadha. Kanaafuu wal jala jijjiiraman jechaadha. Observe that domain of R equal to range of R inverse dha jechaadha. Isa kanas seeraan qabadha. Domain of R fi range of R inverse wal qixa akkasuma range of R fi domain of R inverse wal qixa jechaadha. Maaliif akkan ta'e kun bakka wal jala jijjiirreef jechaadha. Bakka wal jala waan jijjiirreef fakkeenyaaf relation maal jennee jirra? Relation fakkeenyaaf X, Y dha jenna. R inverse garuu maal jenna? Isa kana wal jala jijjiirraa jechaadha. Y, X jenna. Isa kanaaf domain maa inni X dha jechaadha. Isa kanaaf domain maa inni Y dha. Domainiin kana range kanaati jechaadha. Akkuma asitti argitan X as jira. Range kana domainii kanaati jechaadha. Kanaafuu bakka wal jala jijjiirameef jechaadha inni kuni. Kanaaf fakkeenyaaf isa kana yoo ilaalta 1,4 9,15 10,2 is a relation on set A then isa kana immoo R inverse maal goona? 4 fi 1 wal jala dabarsina 15 fi 9 wal jala dabarsina akkuma asitti argitan
10,2 kan ture 2,10 goona jechuudha. Kanaafuu inni kun r inverse jedhama. Inni kun immoo relation dha jechuudha. R jennaan jechuudha. Let R be a relation defined on natural number by R equal to a comma b. A comma b is an element of natural number yookaan ta'an taate isa kana kan nuuf guutu suphannaa jechuudha. Natural number ta'anii isaan kan nuuf guutan suphannaa jechuudha. Find irratti maal nu jedha? Relation barbaadii nu jedha. Relation barbaadii nu jedha. Kanaafuu isa kana maal goona? Akkuma argitan asitti a fi b maal nu jedhe? An element of natural number dha nu jedha. An element of natural number garuu maal ta'uu qaba? A comma a plus 2b equal to 11 ta'uu qaba jecha. 11 wajjin wal qixa ta'uu qaba jechaadha. 11 wajjin wal qixa ta'uu qaba. Kanaaf amma asitti maal godhuu dandeenya? A equal to 2b kan yoo godhas dabarsine 11 minus 2b ta'a jechaadha. 11 minus 2b ta'a. Kanaaf isa kana ni qabna jechaadha. Isa kana asii ni qabna. Amma b maal jennee jirra? Natural number dha jennee jirra jechaadha. B natural number dha jenna. Kanaaf b natural number yoo kan ta'an taate natural number tokkorraa ka'a. Kanaafuu b equal to 1 jennee kaana jechaadha. B equal to 2 jecha haala kanaan deemna. B equal to 3, b equal to 4, b equal to 5 kudha tokko tokko waan jechaadha. Kanaaf amma inni kun a meeqa akka ta'e beekuudhaaf a argatuudhaaf amma maal goona? Bakka b kana maal galfanna? Tokko galfanna. Fakkeenyaaf tokkorraa kaa'ama. Tokkorraa yeroo kaanu a meeqa akka ta'e asitti ni arganna jechaadha. Asittis a meeqa afur yeroo galchinu a meeqa, b 5 yeroo galchinu a meeqa isa jedhu haala kanaan barbaada deemna jechaadha. Kanaafuu tokko yeroo galchinu amma asitti maal ta'a? 11 hir'isuu 2 baay'isu tokko jechaan meeqa ta'a? 2 ta'a jechaadha. Kanaafuu 11 hir'isuu kana jechaan 11 hir'isuu 2 into 1 ta'a jechaadha. Kana jechaan meeqa ta'a? 11 irraa 2 yeroo hir'ifnu 9 ta'a jechaadha. Kanaafuu a 9 ta'a jechaadha asitti. Inni biraa inni ta'an ammoo inni isuma kan ammas 2 galfanna bakka b kana. Kana jechaan 11 hir'isuu 2 baay'isuu 2ti. 2 baay'isuu 2 meeqa? 4 ta'a. 11 hir'isuu 4, 11 hir'isuu 4 meeqa ta'a? 11 hir'isuu 4 7 ta'a jechaadha. Inni biraa ammoo ammas meeqa galfanna? 3 galfanna. Bakka kana 3 yeroo galchinu 2 baay'isuu 3 meeqa ta'a? 6 ta'a. 11 hir'isuu 6 5 ta'a jechaadha. 5 ta'a. San booda ammas 4 galchina. 4 yeroo galchinu meeqa ta'a? 2 baay'isuu 4 8 ta'a jechaadha. 11 irraa 8 yeroo hir'ifnu 11 irraa 8 meeqa ta'a? 3 ta'a jechaadha. Inni biraa meeqa galchina? 5 galchina. 5 yeroo galchinu asitti meeqa ta'a? 2 baay'isuu 5 bakka b 5 galfataa jirra waan ta'eef 2 baay'isuu 5 meeqa ta'a? 10 ta'a. 11 hir'isuu 10 tokko ta'a jechaadha. Inni biraa b 6 galchina fakkeenyaaf natural number dha jennee jirra. 0 fakkeenyaaf galchuu hin dandeenyu maaliif? Natural number waan ta'eef. Kanaafuu haaluma kanatti fufaa deemna jechaadha. Hanga a maal ta'utti natural number keessaa gadi ba'utti jechaadha. Akkuma argitan amma a maal ta'a deemna? Adada b guddisaa deemu a xiqqaataa jira jechaadha. Yeroo xiqqaate kana maal ta'a? Gara negatiiv adeemaa jira. Negatiiv keessa yeroo galee garuu maal ta'a? Natural number keessaa waan ba'uuf asitti garuu natural number dha jennee jirra. Kanaafuu bifa kanaan ilaallaa jechaadha. Amma maal goona? Bakka b kana 6 galfama. 2 baay'isuu 6 meeqa ta'a? 12 ta'a. 11 hir'isuu 12 meeqa ta'a? Negatiiv 1 ta'a jechaadha. Kanaafuu amma asitti a minus 1 ta'a. Minus 1 garuu maayini integer dha jechaadha. Natural number miti. Kanaafuu negatiiv 1 ta'eef kanaafuu asii gattaruu hin dandeenyu jechaadha. b 7 ta'uu danda'u, 6 ta'uu danda'u, 8 ta'uu danda'u, asii gaditti fufuu danda'u. Kanaafuu gatiin b tokko hanga meeqaatti? Hanga 5ti jechaadha. a ammoo 9 hanga tokkooti jechaadha. Kana jechuun fakkeenyaaf isaan kanneen walitti yeroo hidhaatan as keessa galfattanii kana jechuun equation jalqaba kana keessa yeroo galchitan maal gootanii b tokko yeroo fudhattan a 9 fudhattanii jechaadha. Fakkeenyaaf isuma jalqaba kana ilaalu. A meeqa jenne? Isa jalqaba irratti 9 eda'u. B meeqa jenne? B tokko jennee jechaadha. 2 baay'isuu tokko jennaan 11 nuuf kennu qaba jechaadha. 9 eda'u 2 baay'isuu tokko 2 ta'a. Walitti yeroo hidhaanu 11 ta'a jechaadha. Kanaafuu sirriidha jechaadha. Inni biraa fakkeenyaaf 5 fi 1 fudhanna asitti. Kan jalaa kan hundayyuu fudhattan isiniif dhugoomsa jechaadha. Inni kun bakka A meeqa fudhanna? 1 fudhanna. San booda eda'u 2 baay'isuu bakka B meeqa fudhanna? 5 fudhanna jechaadha. Kana jechaan 1 eda'u 2 baay'isuu 5 10 ta'a. San booda yeroo wal hidhaanu 11 ta'a jechaadha. Kanaafuu isa kana akkuma argitan hundi isaaniitu 11 nuuf kennanii bifa kanaan argatu dandeettanii jechaadha.